የማህበረሰቡን የግንዛቤ ደረጃ ከፍለ ሁበኑን ሐዋሳ አከጉደቱ ጉቹዳፍ ሆጂለን ሄዱ ሆጅ ተመኒሩ ሁበኑን ኢማ ሐዋሳን ከን ኢብሰሙ ተውሳቲን ወልቀበቴ ሁበኑን ኤርገላተሜ ቦደ ሁበኑን ኩን ጅጅረ ማማልፊዴ ከንጀዱ ቆረኖቲን አደባሃጀቹዳ ጋፖሊት ቡሲ ኩን ዱፈ ማልቱታ ሞቱ ማንገሌ አርገቹ እንደንደው galitu dabate cha gali motuma gafa gali motuma dabate mo malta motuman misoma ke setre machu ndando bishan kulkulu de su ndando ipsa de su ndando manabaru sa de su ndando fa ya de su ndando kana funni kuni tiba gudda kaninda wotan odulejo kenya ati akamoltan kabajem tota dawotto ta kenya odulear afjinne qabanne yanira odule kanin wolin an adam said partin badadina gudina sablemmi oromo ana dawe harawatti dulana filadda gaggeesera sochi dulana filadda kanratti bulchan anicha abbo muhammad yahya hasataay sanin nagenye kenye egacha filanno marsajaffa akkamilka uni hojjetama jadaniru kanan alattis adde kadijaya sin gamasanin partin badadina parti sabdani summa ummata amerkanesu parti tokumma dajechu dan kakasa gudamiratti dubbataniru kana males kadimamto ta particha kantaan obbo ammi muhe adde halima imami fi obbo ahmed sochi obbo ahmed hasan sochi dulne filadda demsi famira targamun irga da bersanin filanno marsaja fa kun filanno demokratawa ta e akagagefamuf halkani fi guya nagenye biye kenya e gachun filannichi akagagefamuf hawasni hundu gehe sabahu qaba jedaniru filanno ratti ummanni Ethiopia oso hingo wonfamin hubannon wal isaftolu filachu qaba jedan dubartonni ana artuma fursi bulchinsa sablemmi oromo ana artuma fursi magala cofa cafaro bititti hiriri de garsa parti badadina gagge famera gabasa abbo mayadata maskraftas hiriri dubartota de garsa parti badadina ana artuma fursi magala cafaro bititti hala ho an gagge famera hiriri charatti dubartotni garagara gandota anicha garagara ra babahan argamaniru dubartotni kunnin jiraachun parti badadina ittifayedam hawastin de fi siyasa dubartota murte sada jedu hiriri kunille malatto bilisuma kenyati ganjedan dubartotni kun giddu sentuma biyo ta alas ni balalifanna jedaniru endezi nezaanata agintan bemawtaatachin bilisuma arganne bahu kenyan baye gamannerra yeron kun yero dukkana gara ifatti ittibaneda kanaf baye gamannerra gamachu kenya ipsuf jechinu hankatera achinin lemaglet qalata atronnal anyam kegonnachunan abi kegunnehna la maletna nutis sinchina jirra abi siwalin jerajechu duma fi kampane dubartotni baratotni fi kambros dufaniru kanaf nutikan agar sefnu parti badadina yero hunda duka akabunuda innismo nofwan tagari akaya dubekna lenyam demo toru hasab endemigelsilen nasbalen abiy maratatu takofa lemefacha wari harka alata e harkanu walakana ken walaka bafatu nuhi kajella naman kamnu yonu kajela male alti kenya nyatu turani alti sandamne dani abiy maratame ballinan nama nagahatis nama maltiedes hundu maman guddo araratin barbade jennanuhu isan gabare damne daniti gabare damna ma qabasan ratte ana kan jedan nuhi ma qabasan taqawamner ma qabnu nuhi ratte namnu topiyan nuhi wan ballesene qabnu yotoshne male yo birsani fune kumni digdam yo rufe kuma saddamta et kan galufi filanno jafa barana kan ratte filattotne tiyefanno adda kenun qamot faida dun fa isanite fojjetanin oso hingowomin isan nafto le jedan qofa filachu akqabanis damaniru manni birri qabate diemu ummata kenya akan gowomsene nagade embirri guterti junta nasinu jana jana abbainu jala gadabame jede gipsi asinu jana jana amerikan dala dabe jede asinu jana jana nu akuma jaganda jamainu nutitimera ya hajole oromo akan gowomne ya watati akan gowomne ya qarre akan gowomne ya qerro akan gowomne gamad nagdin gama hasumana kasmas gama siyasatin dubartoni kenya
irafada walikita thani akahirbaatan partin kenya wabai hojjecha ture gara fulduras gortoni kenya dufana dabbatani maati sani qabani hal amma jal qabame kanan bilanno kenya galmo ghaachu akakamnu abdi guddad akamna diriri charatti dadanno len gara gara dagahamaneru Bati wang kudashanke darban ke sati hubannon hawasi chi wirara virusi corona ratik abu ibenta sagal tami sagal dakab si sun akka danda ame ibsame alamu balai dabalatakaba. Institutin Faya Wasa, Ministera Faya Fi, Ministera Science Fi, a Bilim Barnoto Olano, Welin Kan Kopesan, Yain Korano Biyalesa, Wera Virusi Corona Erretti Yefate, Adisabati, Adim Sifamira. Itanan Director Faya Wasa Ethiopia, Obuas Chalo Abaina, Akaip Saniti, Bakteli Darban Kisati, Wera Chaitisuf, Hojilin, Hojitaman, Mida Virus in Corona Kapsisudando, Hirisun Dandamira. Yamabrasabun Yaganizabe, Daraja Kafila. Hubannoon hawaasa akka guddatu gochuudhaaf hojiileen hedduu hojjetamaniiru. Hubannoon dhimma hawaasaan kan ibsamuu ta'uu isaatiin wal qabate hubannoon erga laatamee booda hubannoon kun jijjiirama maal fide kan jedhu qorannootiin adda bahaa jechuudha. Kanaafu hawaasa tokkoon tokko keessa representative study hojjechuudhaan yookiin qorannoo kutaalee hawaasaa hundumaa magaalaa baadiyyaa qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa gidduu galeeffate adeemsifameera. Hubannoon hawaasa virusi koronaaf qabu dhibbeenta sagaltamii sagal gaheera. Kanaafis ragaan eessaa argame kan jedhuuf mirkaneessuu dandeenyeerra. Kunis raadiyoo irraa dhibbeenta 54, dhibbeentaan 47 televizyiiniirraa, dhibbeentaan 20 miidiyaa hawaasummaarraa, dhibbeentaan 5 immoo dhaabbilee amantaa fi abbootii amantaarraa akka argamanii fi akka waliigalaatti hawaasni hunduu hubannoo COVID-19 qabu gaarii ta'uusaa hubanneerra. Kullum mahabarasab COVID-19 lai allau gnizabe turu mohonun taganzabanal. Ya ichi werara COVID-19 erga Ethiopia gale kaase baati uwan kurashan darban sadar kabi yale saati virus icha itisuf hojilen hojjetamani fi rakole mudatani lalchise buawan korannon hojjetaman ifomsera. Weraricha hala biyittin kese jirtu fi sochi ummata guya guya tintasisu kan giddu gale fate hojilen ofi gannu akkachimu kaban kan agarsi seta us dubbataniru. Tanatu ikkamanna agalgalootun kamastat qorannichi tajaajila yaala kennu humna laboratoorii guddisuu fi hojii sakatta insaa akka cimsinuuf idileedhaan akka hojjennuu fi vaayirasiin koronaa waggoota dheeraa itti aanutti nu waliin turuu akka danda'u dhaabbanni fayyaa addunyaa irra deddeebi'uun beeksisaa jira. Kanaafuu bifa qindaa'aatiin tajaajila biroo waliin qindeessuun hojjetamuu danda'u qaba. Kan qofaa deemuu qaban qofaatti fudhachuun hojjechuu keessattuu hojii qindaa'aa sektoroota biroo waliin hojjechuun faayidaa akka qabu kan agarsiise waan ta'eef qorannoon kun hundumaa of keessatti kan qabateedha. Innaziin hulluu yaazuunnaa barkaataa xinaatoshi naachoo miqarbuut. Ministeerri deetaan saayinsii fi dhaabbileen barnoota olaanoo Dr. Muluu Naggaan gama isaaniitiin Itoophiyaatti kan argaman dhaabbileen barnoota olaanoo hojii hojjetaniin bu'aa gaarii argamsiisuu isaanii ibsuun kunis cimee itti fufuu qabaa jedhaniiru. Hojiiwwan hangammaatti hojjetaman kan baay'ee galateeffachiisanidha. Meeshaan farra ilbiisotaa yuunivarsitiin Jimmaa kalaqe kalaqa guddaadha. Hojiin kun yuunivarsitii irraa bahee akka gabaa irra oolu taasisuudha. Kana duwwaa miti kalaqni yuunivarsitiiwwan keessa jiru gara gabaatti bahanii hojiiwwan uumuu danda'uu qabu. Kanaafuu kan nuti amma jechaa jirru jalqabuu duwwaa osoo hin taane kan jalqabame xumuramee bu'aa akka qabaatuufidha. Uduun keenya akkumatti fufetti jira ammoo oduu damee keenya Addis Ababaarraa nuuf ergamanitti ceena. Paartiin siyaasaa sagalee uummataa kabajuun isaanirraa akka eegamu ejensiin jaarmiyaalee siivilii hawaasa Itoophiyaa hubachiiseera. Bu'aa filannoo kabajaa fi gammachuun fudhachuu akka qabanis ejensichi dhaameera. Daaniel Malaakuu akka taanutti dhiyeessa. Paartilee siyaasaa sagalee uummata kabajuu akkasumas fedhiif faayidaa uummata kabajuu isaanirraa akka eegamu ejensii jaarmiyaalee siivil hawaasaa Itoophiyaa hubachiseera. Daayirektara olaanaa ejensii jaarmiyaalee siivil hawaasaa Itoophiyaa obbo Jimmaa Dilboo bu'aan filannoo kabajaa ulfinnaa fi gammachuu fudhachuun akka qaban dhaamaniiru. Paartileen siyaasaa hangafee aanguuf kan morkanimmuu ta'ellee biyya kana bulchuuf. Biyya kana bulchuuf immoo uummanni jiraachuu qaba. Biyyi tokko jira jechuuf uummanni murteessa. Uummanni jiraachuu qaba. Kanaaf uummata bulchuuf uummata kabajuun barbaachisaadha. Sagalee uummataa kabajuun keessattuu. Uummanni abbaa fe filachuu danda'a. Kanaaf fedhii fi faayidaa uummataa kabajuun
parti lesi asarra wani gemun kana cala simmo welkabaju parti len siyasa welkabaju ko ethiopian wanjirtu fukko am kan dorgo majiro miti akabiyatit ani dokana tae siwalin kanin hasajiru bit ethiopia jedamtu wanjirtu ethiopia fulfina kenu barbachisa ethiopia kabaju barbachisa Buavilano, Kabajan, Ulfinafi, Gamachu, Fratukavans Jedum. Umate Ethiopiatif, Dursekin Warbachis. Canaf Sagale Umata Kabajun? Na Ethiopiakis set him Yero Gratif. Partinsia satis, Partin Bija Wulchus, Hangafe, Hawal Murmano to Mutes, Walino Jachu. Otomol Murmano, Walino Jachu, Dandamaku, Wal Kabajani. Yadake, Hangafe, Mooncake. Enyuma kan ke kabajun kab yaada ko hamma fe hanjibitu ko kina injalat emute enyuma kan ko in kabajotan tat walin wajjatu wandandamuf ala kana wal kabajani hojisani akawjatan umarattis bu'a filanno kabajan ulfinan gammachudan fudachu akadandan hamsa ko dabarsubin barbada waluma galatti ummanni milkaina filanno kanaf gaye gudda kawjedo ummanni gayeni ni kab guddan garummo ummanni murti murtesu murti matasa murtesu akkan dandeñ ibana dadda rete gaggefu mudanda kana kara ibba sanin alata e ummen parti isa ogganu parti isa bulchu dando parti isa guddisu dando parti guddina biyetti tan mirkanesu dando e filachu keset otu qama tokkon qama biratin dibbay sayrettin gayin fedi sani akafilatan rakkinale addaday mu umames yesatu jarsulen biya abotin amanta qamun imkun ilalat hundinu tasgabawdan taani hasawdan adab yekenya kayesatu ganamni wallawudanda garu idofe edemi jarsi biya biyein tasgabessa ararayin bosa kanaf adankun baratamusqaba Sababa walittibu insaatiin qabeenyi fi lubbuun nama darbuun dinagdee biyyaarratti dhiibbaa guddaa uumeera jedhan hayyuun dinagdee Dr. John Sebane Tsahaay Zawudee dabalata qabdi. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa saffisaan guddachaa jiran keessaa tokko tarsiimoo fi imaammanni misooma dinagdeef hawaasummaa garaagaraas ba'anii hojiirra oolaa jiru. Kanarraas guddinni dinagdee sadarkaa eeggamu yoo hin taanes guddinni dinagdee uummanni ishee sadarkaa irraa fayyadamu galmeessaa turtee galmeessaas jirti. Haa ta'u malee waggoota muraasanas sababa rakkooleen bulchiinsa gaarii hojimaata badaa sababiiwwan walitti bu'iinsaatiin miidhaan qabeenya irratti qaqqabu du'aatii ilma namaa babal'achaa dhufuun qormaatatti ta'aa dhufeeraa jedhu. Addis Ababaa Yuunivarsiitii gargaaraa Piroofeesaraa fi barsiisaa ekonoomiksii kan ta'an Dr. John Sebaneen. Guddina biyya tokkoo keessatti humni namaa baay'ee barbaachisaa dha. Biyyuma kamiyoodhaan fakkeenyaaf Chaayinaadhaan uummata baay'ee qabu uummanni sun hundumtuu hin hojjetaa nagaadhaan bahee gala. Gaafa namni hundumtuu hojjete immoo biyya guddata. Kanaaf har'a nuyi namni biyya isaa jaalate yoo tokkummaa qabaate ollaan ollaa yoo jaalate ollaan ollaadhaan walii gale misooma irratti wal faana hojjechuu danda'u. Kophaa isaaniis immoo hojjechuu danda'u. Namni gaafa nagaa godhate waan hundumaa qaba gammachuu qaba namni immoo gaafa gammade oomishtummaan isaa hin dabala more productive ta'a jechaadha. Kun immoo guddinni biyyaa akka qucaru humni nama baratee akka godaanu fi dargaggoonni tasgabbaanii akka hin hojjenne dhiibbaa uumee dinagdee biyyaa duubatti harkisuun biyyi dorgomaa akka hin taane godhaa jedhu. Nama beekaa dhabna nugatee baqatee jechaadha biyya alaatti deeme sababni isaa maal akkuma dura jedhe sana qabeenyi namaa. Fiizikaal kaapitaal hin jennu investimentiin daldal tireedin karaa adda addaa deddeemsisu waan cituuf ikonoomiin jeeqameetu fuulduratti deemuu dadhabeetu guddinni duubatti hafaa diinagdeen biyyaa GDP inni jennu suni biyya nagaa qabutti baay'ee guddata biyya nagaa hin qabnetti immoo xinnoo guddata evidensiin. Qo'annaadhaan argame kan riisarchiidhaan argame baay'eetu jira. Biyyi keenya guddina ariifataa waggoota darban keessatti galmeessisteen hiyyummaa hir'isuun ijaarsa bu'uuraalee misooma humna namaa fi kanneen kana fakkaatan milkaa'inoonni argamaniidha. Haa ta'u malee waliigaltee yoo biyya keessa hin jiraanne mootummaan tasgabbaa'ee fuula isaa gara misoomaatti naannessuu hin danda'u jedhu Dr. Johnson. Gaafa walitti buusi kun dhufe maaltu ta'a mootummaan galii argachuu hin danda'u. Galiitu dhaabbate jechaadha galii mootummaa. Gaafa galii mootummaa dhaabbate immoo maal ta'a mootummaan misooma keessatti hirmachuu hin danda'u. Bishaan qulqulluu dhiyeessuu hin danda'u ibsaa dhiyeessuu hin danda'u mana barumsaa dhiyeessuu hin danda'u fayyaa dhiyeessuu hin danda'u kanaafuu inni kun dhiibbaa guddaadha karaa biraatiin immoo maal ta'a mootummaan galiidhuma ishii qabu xinnoo saniyyuu gaafa namoonni iddoodhaa buqqa'an
isan gargar sadaqa kana bisattin ojechu daf turesan misomar olchu kan turesan e satolchechu da namota eddo da buqan sani folche achu make satimo maltu dalata spend gora motuma gafalikin ala bayate idatu nura bayeda namni ala dufen birat investing god gafa momotuma biye ke satqarshi omishutti kay gafa kana ke sagale mo kan mattan se maltu ta motuma gafa qarshi dabe rakkate malgoda liqe fachu daka biyota guddatan kana ka amerika ke satqarran hoji hundumaf umma jechun kan dubatan dr johnson akkasuma sundumtu qabeñe biyetti rafa yedamada sabo kanaf namni kam yu biyo fi tojjete jiraachu hawwi qaba jedu ke amerika yolalle namunni kam yu akkadande tisanit takkomne sanitit ittiramatu qabujiru employment opportunity cerran hojja kun hundumaf umma undumtu qabeñe ke safa yedamada biyerra fayedama kana biye ko tije de biye jalata namon murtan qofti abba qabeña guddata ni kan isan ke setirmatani atelist ojjalle nergane yote malgodu lafa kana nurra fudatame qabeña ke yete fudatame setojjetame nu ke san fayedamne kana afga fa wontete ummame balle sudab oto ke saqabata ni garu kan ke yedu ne gumale balle san ke saqabachu mani otinnati ke setille qacaramani kabajam to ta dawo to ta kenya odulin har akinde fanne kanin angamatti dawo tani turani copy len kenya it photo ti gari sinifato ለሰጃፋ ገግ ፈሞፍቶር በሰዱ ማራርገምናም ፍለኖን ይጃርሴ ስነ ዲሞክራሲ ፍገኒ ቀቡ ኦላናዳም ፍለኖን በረና ሴና ሲያሲ ኢትዮጵያ ጅጅረ ጀደሜ ኤገማም ከነምርከነ ሱፍ ገኑ መተበላቡ ኡራም ናኖ አማራት ትጅራቶኒ ቡልች ዘጉርን ሰብለሚ ኦሮሞ ከነሞ ምርከነ ሱም ሰላም የሮን ሳምቤ ከማ ነምኒ ኩንሲፈየደ ንጀል ኦፍ አባኖፍ ቢካ ደርገጉን ከኛ ኦፍ በሬ ሃለጅሩ biyitun hala kamre dargagun ku malif garafu dura maltun egga tayede motumma sa barbachisu kunu fayede de sa mantumma sa dargaggo musabega garunu kan waljarre filannon kun hala garin tumuramu qaba kan jedo abdu muhammad umaran jedama itigafatama wajira bulchin salafana de gara ganda shakla ate buuri daaba ganda shakla ati fi ummanni ganda shakla takummadan filanno kanaf mira adda fedi adda motumma isabakkabu filachudaf fedi adda qabatur want if buuri daaba ganda shakla ummata sasocho sudan caasan ganda charajuru takoshani rake hanga gare mi somat hoji adda ti kanu jachature filannon kun ummata godina kenyatif gehe guddara kan qabu ummata kenyaf murtesad jenneti kan amannu sirna demokrasi fi siyasi dagage jaru ke satti le million ethiopia ga he san qaban qama kamu wajjin kan walkitu mitin markatto ta partre jalat filannich nagana ka gegefo mush bua qabes sakatu yo umanniti gafatum masabaati ethiopia fsena hara galme suni danda amam rago bara sagaltami torba akara kotte ko fadar posom qabin wento gafanu kunna mera barachu qabna deyaad bara sanirra baranni harra dargagun dirqam lamumma bahu qabatan tokofa filachuda lama famu naga eksisudan sadafamu erga filannon sindar beboda resulti o kombu argemisan himfudanu jechu sontai fudatani garo hit fudatani baka ani kana filaderayu intani caretanu fiyalla jedeme wonta tawqob nageya karalola tan sontai karana gayatin motummani sakumajed baka mitiyu qamni mormitota komparte mormitota ye kani موتن يوتي منا موتو ما قال لك اثنين ديمنا فلاچو قبا ارغا فلاتي بو دمو امتني يسمو موتو ما نمو وانت غوچو قبو توكو مو يچو ارغا فلاتمي بودا نمني فلاتمي سيران دبرسو قبا اكا سغلتمي توربا تاوهن قبو يچ جريتني يادا موتو ما متا سملي يروسانا نو كان يروسانا اكو نتو بينو يچو موتو ما تو جيك يروسانا يچون اندنداما anna ammas wantefi imma nageñi
harka sagaltami shani motumma harka jira yere tani yada gama filannoten mo ummati wantu ummata wanti gochu ka monageenya sa of gavachi zo ka ba to komo wanti filatami mo namni filatami mo yokin mo ka daba seran dabar su ka ba yere tada ummata fecho nagenner hojennu hojechu kamna e use ka yera man e dargago tarat sirito jechu kamna ergama fune ergamatti demu dura ergamo kuni yaada malqaba matikennaf malnutti fayyada manu malnu fayyada jenni dabbanni yaadachu qabna oso ergama fune wanbere kessa senu dura faayida isamaali boruman nu fayyada jenni yaadachu nu raqabna wali galte ummato tababal isudan danta siyasa barbaadurra tokkumma ummata tiksu anjabeesudan ummata ijaarudan kumma walo akabiyat tiksutu falata aychu yo santa ubate rakkod ogote dio darban kiset etiopia rakkole gara gara kiset tortus filanno wajin walqabati rakko mudati murasam mutanno kana guya filanno fi filanno bodo sitifuf sisuf gehenu mata murte sadam dirgegoni fijratoni gende shekla amara media corporation fiade sani kenen kanu mirkanisum makankiya mangistu sagayen jedama gayeno jikoti bartizada yero amatif hogana bufata shagla tokofatirati hojjechanjira bufata kenyerati bobbane bufata kenyerati ergabobbane bodatti moligalatitti jalkabaratti rawinkun yomura wotamo kano jiwunkunin yommo hojjetaman hamma dumatitti ejjennon nutikamno homali kanjiru walkabate hamma dumatitti hamma gafa guyya kuda furisanit hojin akuma jironit hufne duma garu guyya filanno sanititti hojinu rawachu kam ummanni kenya hamma rendame tokko yero saatitti fayyadame gara hoji takadebuf ummata kenya ari fachi sadan daddafidan ummata kenya fwanta rawachu ka batarawatani nuti tarifatan ummata kenya wan hojechu kamnu ni hojennenneti kayannu barsisa musafa warin jedama mana baromsa shekilarra yao akatasa korera wachiftu taetin filatame jira ummata bakbu ejechuda kanafo hal filanno kana filanno marsa jafa lalchese halma lenjin guyala ma fa ana rannu kenameni gandaratti buurre daaba halami jese walgayi gegesani walgayi kanan yaa ummanni bayeti fedi saatin kardi kana fudateti motumma safta yokin motumma biyejeru danda akka filatu kanaf nuusi wanu ilalchisu asiratti hamma danda me rawachu jira ammas rawachu daf qopida no hala garin jal qabne filanno kanas mo hala gari filanne tumurre qama ilalatu qama bordi qama kanano rasato gozna rasato federal rasato qama ilalatun saati bara saati jedamiratti hamma dubbatame qaamii hinjifate dhuhimamutti wadargaggoo sun qaama wal ijaare san dundiigin haala tasgabbaan akka eegu kan wal ijaare ummanni keenya galmee irrattis hojii guddaadha kan hojjete kakaasa tokko malee gara kanatti dhufe akka gandaatti karoora qabame parsantii 100 oli kan raawwanne sadarkaa aanaatiin karoorri erga buura dhaabaatiin gooxiidhaaf karoorri kan dhameen booda aanaan karoora nu buuse karoora san gahuudhaaf hojiin hojjetame jira garummo akka gandaatti buurri dhaaba karoora qabatte parsantii 100 oo raawwatee jira 3,850 karoorse gandi akka gandaatti karoora sanaa ol raawwanne 3,966 galmaahee jira jechuudha inni kun fedhii ummanni keenya filannoo kanaaf qabu mallattoo keenya bakka bu'aa keenya sagalee keenyaan kan jedhu ijjannoo akkasii qabateeti dhaadannoo akkasii qabateeti galmee sanarratti kan hirmaachaa ture inni sunis milkaa'ina guddaadhaan kan xumurame jechuu ni danda'ama. Ethiopia rat gutin se bishani hidabbaya mersal mafafi sirkhabachi sunanno tigrayan wulqabate giddun sentuma biyota ala kara daddam baye chajram nanno le garagra ki setis kamulin negenye bore super badena katanisni bekamam filannon kun kan gegefom yero murtesa kanake setin kunis filannich egere biyitti murtesu ke set gehenni qabu gudday setasisam kanan bode wontonni godamu qaban ummanni kenya gaafa filannoo sana ba'anii sa'aatiidhaan akkasaan sagalee isaanii kennan asumaan dhaamsa koo dabarsuuf hin barbaada ummanni keenya dabalataan immoo waan isaan gochuu qabanii amma boordiin filannoo biyyoolessaa sagalee ummataa sagalee ummanni kenne walitti qabee
ibsa kennutti namni kamillee waan biraa dhaggeeffachuun isa hin barbaachisu jedhee yaada koo kennu barbaada. Caasaan nageenyaa ganda kanaa dhugaa dubbachuuf kan akka aanaattis beekamtii qabu jenneeti kan amannu. Filannoon galmee filattootaatiin dura irraa qabee hanga galmee filattootaa xumurutti eegumsi ganda kanarra ture bifa addaatiin kan ture gurmiidhaan eeggamaati kan ture. Inni kun filannoon yeroo filannoon gaggeeffamus haaluma saniin uummanni keenya caasaa nageenya isaa waliin hiriire nageenya isaa eeggachuu qaba. Filannoon duras filannoon boodas nageenyi kun haaluma kanaan akka itti fufu caasaan nageenyaa fi uummanni qindoominaan hojjechuu qaba jenneeti kan aman. Hojii manaa bitaa mirgaa nuu kennaman hin beeknaa. Madaa xiqqoo hooqanii warran jalaa bal'isan hin beeknaa. Madaa yoo hooqxee bal'ifte yoo mukatti keesse inuma bal'ata malee hin fayyu. Madaan akka fayyu kunuunsuu qabda. Siyaasa keenyas daandii sanitti kunuunsuu qabna. Adeemsa filannichaa jalqaba hanga xumuratti nagaa qabeessa gochuu keessatti morkattoonni siyaasa hundi fedhii uummataa bu'uureffachuun akka sochoon isaan irra eegama. Aangoon qaxxaamuraan qabame kamuu dagaagina siyaasaa fi dinagdee Itoophiyaa kan laamshees uummanni Itoophiyaa ragaadha. Filannoon baranaa seenaa kana jijjiiruuf fuuldura keenyatti argama. Qaamoleen tokko tokko nageenya kan hin barbaanne fedhii uummata keenyaa maal akka ta'e addaan baasanii deemuu kan hin dandeenye uummanni kun nagaa akka dhabu. Nageenyaan akka uummanni kun hin jiraanne faayidaa dhuunfaa godhatanii aangoo keessa galuudhaan aangoo barbaachuudhaan hojii hin taane kan hojjetan qotee bulaa kana kan jeeqan jiraataa magaalaa kan jeeqan barataan tasgabbaayaa kan hin baranne kan godhan uummata keenya burjaajessuudhaaf saba keenya jeequu daldaltoonni siyaasaa baay'een isaanii hin jiru. Sababii sirna siyaasaa hordofamuuf ta'uu danda'a sababii poolisiif ta'uu danda'a dandeettii dhabuurraa ta'uu danda'a hin beeku garuu maaltu hin taane jechuudha Itoophiyaanota ijaaruun hin danda'amne jechuudha Itoophiyaa qofa lafa qofatu ijaaruun hin danda'amne jechuudha kanasitti agarsiisa jechuudha odoo kun sabaaf sablammoota jidduu tokkummaan jiraate wal jaalalli jiraate wal kabajuun jiraate waliin nyaachuu waliin dhuguu waliin buluun jiraate wal wajjin dhaabbachuun jiraate maal hin ta'u jechuudha tokko. Dhaabbileen siyaasaa biyya kana keessa jiran uummatatti akkanatti hin taphatan ture tokko lammaffaa guddina silaa biyyi keenya barbaaddu qaamni biyya keessas biyya uummatatti hin taphatu qaamni biyya alaas biyyatti hin taphatu guddinni biyyi kun barbaadu silaa bakka isheen ga'uu qabdus wanti duubatti deebisu hin turre jechuudha. Uummanni keenyas ta'uu kan qabu maal gochuu qaba baaga filatee yookaan erga filatee deebi'een boodatti hamma filannoo boordii irraa federaalatirraa. Wantoonni tokko tokko yookaan eenyu akka mo'atee fi eenyu akka mo'ame yookaan ibsi amma godhamutti uummanni keenyas isaan dhaggeeffatee isa san irratti hundaa'ee mootummaa isaanii baaga dhaggeeffatanii booda hamma sanitti gandi kun nageenyi isaanii akkuma hamma ammaa turetti akkasumas immoo wal kabajuun wal jaalachuun wal danda'uun sun hamma guyyaa saniitti haaluma amma jiru kanaan itti fufuu qaban jedha. Kanaafuu uummanni kan godhuu qabu hamma guyyaa filannoo sana. Nagahan baayeeti filateeti obsaan bu'aa isaa boordii filannoo biyyoolessaa irraa eeggachuu qaba jedheetiin itti amanaa. Egaa abbaa fedha isaa hin jifatu abbaa fedha isaa darbu abbaa fedha isaa kufu qaama ilaallatu irraa hamma dhageenyutti jaarsi keenya hin diiggatu tokkummaa keenyaan itti buufna kan jedhuudha kan waliin. Filannoon kun Waxabajjii 14 ni adeemsifama hanga sanatti uummanni keenya tasgabbaa'ee nagaasaa eegsee nageenya isaa mirkaneessaa. Gaafa filannoo sanattis sagalee isa kennuudhaaf kaardii fudhatee jira. Kaardii isaa eeggate gaafa sana akkuma gurmiidhaan ammarratti dhufee kaardii isaa fudhate gaafa sanas gurmiidhaan dhufee hanga sa'aatii 8 galmee wanni bu'aa galmee irratti galmaa'e kaardii sanaan sagalee isaa kennu irrattis akka hirmaatu tasgabbiidhaan nageenya isaa eegsaa akka turu ni barbaanna. Isa kanas filannoon dura. Nageenyi ture filannoon boodas hanga boordiin filannoo eenyu akka hin jifate eenyuudhaan paartii isa kamtu mo'ate kan jedhu hamma qabxii yookaan ammoo firii isaa beeksutti uummanni tasgabbaa'ee nageenya isaa eegsate tasgabbiidhaan eeggachuu qaba kan jedhu dhaamsa dabarsuu fi isa kana gama kiyyan. Kabajamoo daawwattoota keenya qophiin buufata filannoo shaklaa tokko irratti taasifne kan hordofaa turtan fakkaata qophicha qopheessuuf dhiyeessuun anabbuumaa yaadataan ture sagantaa keenya waan hordoftaniif guddaa isin galateeffanna yeroo gaarii isiniif haa ta'u.